Nagaan araarrii fi jaalalli gooftaa bakka jirtaniif iddoo jirtan hundumaatti isiniif baay'atu jecha hordoftooti chaanalii kanaa iddoo jirtan hundumaatti ayyaanni gooftaa isiniif baay'atu jechuun jaalladha. Barri kuni bara xumuraa yookiin bara dhumaa ta'uusaa kan mirkaneessu waanan dubbisarraa har'a isiniif qooduun jaalladha. Bakka jirtanitti nagaan isiniif ta'u jecha gara gidduutti gara yuutuubii chaanalii kanaa kan dhuftanii subscribe, like, share gochuudhaanii akka waliin geessan isin gaafadha. Hiikoo mul'ataa Yohaannis wanta jedhu waliin ilaallaa kitaaba an dubbisarraa jechuudha. Mul'anni Yohaannis kuni wanta inni of keessatti qabatee jiru wanta gooftaan Yesuus Kiristoos Yohaannisitti agarsiise isa hundumasaa waan tokko tokko walii wajjin ilaallaa. Inni jalqabaa bineensa galaana keessaa ba'ee mataawwan bineensichaa gaanfa 10, bineensa lafa keessaa ba'ee mataa 7ffaa, mataa 8ffaa wanta jedhu hundumaa walii wajjin hiiknee kutaa kana hin dubbifanna jechuudha. Kutaa kana keessatti kana jechuun macaafaa mul'ataa keessatti jechuudha. Mul'ataaf raajii bara dhumaa ilaalchisuudhaan wantoota mul'ataa Yohaannis keessatti barreeffaman kan ilaallu ta'a. Addumaan immoo bineensota lamaan kana jechuun bineensa bishaan keessaa ba'ee fi bineensa lafa keessaa ba'ee lamaan kana waliin wal bira qabnee kan ilaallu ta'a. Gooftaan isinaa eebbisu. Jalqaba irratti inni tokkoffaa jechuudha bineensa galaana keessaa ba'ee isa jedhu kana walii wajjin hiikaasaa ilaalutti deemna. Sirriitti akka na hordoftan Waaqayyoo jaalallaan akka isinii wajjin ta'u hafuuraan akka inni keessa keessanitti dubbatu hawwii koof jaalala kooti. Akkana jedha kutaa sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbifannee walii wajjin jalqabna. Mul'ata boqonnaa 13 lakkoofsa 1 amma 10tti kutaa jiru ilaalla. Kana booddee immoo bineensi tokko galaana keessaa utuu ba'uu nan arge. Bineensichis gaanfa 10 fi mataa 7, gaanfa isaa irratti waan akka gonfoo 10, mataa isaa 7 irratti maqaa ulfinaa Waaqayyoon arrabsuudhaaf kennaman qaba ture. Bineensi ani arge qeerransa hin fakkaata ture. Miilli isaa akka miilla amaaketaati, afaan isaas akka afaan leencaati. Bineensi akka jawwee sunis humna isaa, teessoo isaa, aboo isaa isa guddaas bineensichaaf hin kennee jedhee itti fufee deemee gara xumuraarra dhaqeen dubbisa. Yommus bineensichi Waaqayyoo irratti arrabsoo dubbachuudhaaf maqaa Waaqayyoo iddoo buufata isaa warra Waaqa keessaa isa bira buufatanis arrabsuudhaaf afaan isaa hin bane. Warra Waaqayyoof qulqullaan lolee isaan mo'uunis isaaf hin kenname. Gosa hundumaa irratti, nama hundumaa irratti, afaan hundumaa irratti, saba hundumaa irrattis aboon hin kennameef ture. Warra lafarra jiraatan keessaa uumamuu biyya lafaatii jalqabee maqaan isaanii macaafa oolicha qalamee isa warri jireenya argachuuf jiran keessatti caafaman irratti hin argamne hundinuu bineensichaaf sagaduuf jiru. Namni gurra qabu haa dhaga'u. Namni booji'amuuf jiru booji'amuun isaa hin oolu. Namni billaadhaan ajjeefamuuf jiru billaadhaan ajjeefamuun isaa hin oolu. Kana keessatti obsaan danda'uunii fi amantiin warra Waaqayyoof qulqullaa'anii hin barbaadama. Egaa bineensi galaana keessaa ba'ee kana hubachuudhaaf qabxiiwwan armaan gadii haa ilaallu. Inni jalqabaa yookiin tokkoffaan bineensichi galaana keessaa ba'e kuni galaanni saba baay'ee bakka bu'a. Isa kanaaf ragaawwan macaafa qulqulluu hedduutu jiru. Garuu akka fakkeenyaatti kutaa macaafa qulqulluu keessaa galaanni saba baay'ee ta'uusaa kan nuuf mirkaneessu mul'ata boqonnaa 17 lakkoofsa 15 irraa kutaa jiru hin dubbifanna akkas jedha. Itti dabalees ergamichi anaan bishaanonni ati iddoo isheen ejjituun teessutti argite immoo nama baay'eedha, tuuta baay'eedha, saba baay'eedha, afaan baay'eedhas jedhee dubbata. Inni lammaffaan bineensichi humna aangoo jabina isaa hundumaa jawwicha biraa argate jedha. Egaa jawwichi kun seexanadha. Jawwee inni jedhame kun seexanadha. Lucifer jechuudha. Bineensi saba guddaa keessaa ba'e kun immoo humna jabina aangoo dandeettii eenyummaa isaa isa jabaa kanaa hundumaa daabiloos irraa argate jechuudha. Mul'ata boqonnaa 13 lakkoofsa 2 irratti kutaa jiru nan dubbifanna akkas jedha. Bineensi ani arge qeerransa hin fakkaata ture, miilli isaa akka miilla amaaketaati.
afaan isaas akka afaan leencaati. Bineensi akka jawwee sunis humna isaa, teessoo isaa, aboo isaa isa guddaa bineensichaaf in kenne. Kanaafuu bineensichi karoora ofii isaatii hin qabu. Waan hojjetu hundumaa ajaja jawwichaatiin hojjechuudhaaf seexanichaaf hojjetaa jechuudha. Bineensichi ji'a 42 akka mo'uuf aangoon kennameef. Ji'a 42 jechuun akka guyyaa Waaqayyootti malee akka guyyaa namni yaada ofii isaatiin tilmaamee bira ga'u miti jechuudha. Yeroo baay'ee macaafa qulqulluu keessatti raajiin Daani'elis raajiin Yohaannis keessatti raajame hundumtuu kan inni dubbatu waa'ee guyyootaa guyyaa 1200 akkasii guyyaa 400 akkasii yommuu jedhu akka guyyaa Waaqayyootti malee akka guyyaa namaatti akka hin taane akka hubattan hin barbaada. Egaa bineensichi lafa keessaa ba'e kuni galaana keessaa ba'e kuni qulqulloota lolee injifachuunis isaaf kennamee ture. Kunis Waaqayyo biraa amma yeroon murame barbaadamaa ta'etti isaaf kennamee ture jechuudha. Bineensi kuni raroo yookaan kaabbaa kiristaanummaa uffachuudhaan qulqulloota lola ni ajjeesaa ni dhiphisaa. Yeroo isaaf kenname keessatti injifannoo irratti argata jechuudha. Kunis garuu amma yeroo isaaf muramee qofatti kan adeemsifamudha. Ta'us mo'ichi isaa kuni erga madaan du'aan ga'u sun fayyee booddee yeroo itti bineensi inni lafa keessaa ba'u sanatti kan raawwatamu ta'uun isaa beekamaadha jedha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Bineensichi lakkoobsa mallattoo isaaf dhaabatus qaba ture. Bineensi galaana keessaa ba'u kuni jechuudha. Lakkoobsa isaaf dhaabatu yookiin mallattoo isaaf dhaabatus qaba ture jedha kitaabni kuni. Lakkoobsi 666 kan argame waaqa biiftuu yookiin Naamiruud, waaqa ji'aa Saamiraamis fi waaqa urjii Taamus waaqeffamuu irraa yoo ta'u, warri Baabiloon booda waaqolii isaanii kan samii keessa jiru jedhanii amanan sana gara ja'atti ol guddifatan. Itti aansuudhaan ja'a baay'isuu ja'a taasisanii waaqolii 36 waaqeffatan jechuudha. Kunis guutummaa waaqolii tolfamoo lafarra hundumaa kan bakka bu'u yoo ta'u, ida'amni isaa 666 kan ta'u jechuudha. Warri seexana waaqessanii fi miseensonni mataa torbaffaa hundumtuu maqaawwan waggaafatan maraa akka kaalkuleeshinii isaa 666 ta'utti qopheeffatu. Herregni kunis qubee afaan Ingilizii eetii amma zeddiitti tarreessu jechuudha. Duraa duubaan yommuu lakkoofnu lakkoobsa 6 itti dabalaa qubee jalqabaa yookiin ispeelingii jalqabaa eedhaaf 6 kennanii biidhaaf 12 kennanii akkuma kanatti 6 itti dabalaa amma zeddiitti erga adeemanii booda maqaa wantoota baasanii hojiirra oolchuu mala akka inni 666 isaaniif ta'uu raawwachiisu jechuudha. Akka fakkeenyaatti kompiitar kan jedhu yoo ilaalle kompiitar kan jedhu kun yommuu qubeewwan isaa jiran hundumaa walitti idaanu lakkoofsa 666 nuuf fidaa jechuudha. Kunis kan nu argisiisu bineensi inni nama yookiin mootii fi mootummaa bakka bu'u kuni akkaataa adda addaatiin yoo namootatti mul'ate iyyuu hojiin inni hojjete darbee tokkichadha. Akkaataan itti afurri gooftaa Daani'eliif Yohaannisiif ibsee immoo akkaataa ulfina isaatiif tolutti ta'uun isaa hubatamuu qaba. Walumaa galatti bineensi nuti mul'ata Yohaannis irraa ilaalluutti jirru kuni mataa torbaaf gaanfa 10 qabaachuun isaa wanta addaa ilmoo namaatti mul'ateedha. Isa kanas haa ilaalluu jedha. Bineensi mataa torbaa fi gaanfa 10 qabu kuni bineensi mataa torbaaf gaanfa 10 qabu mul'ataa boqonnaa 12 13 fi 17 keessatti barreeffamee kan jiru yoo ta'u, ibsi boqonnaawwan sadanuu keessa jiru hiikoo waliif in kennaa jechuudha. Boqonnaawwan kanneen keessatti waa'ee bineensichaatiif waan barreeffame cuunfinee ilaaluu ayaallu. Mul'ata boqonnaa 12 lakkoofsa 3 amma 7tti. Wanti dinqisiisaan biraa tokko waaqa keessatti in argame. Inni immoo bineensa akka jawwee guddaa diimaa biluu mataa torbaa gaanfa 10 mataa isaa 7 irratti wanta akka gonfoo 7 qaba ture. Eegeen isaa urjoota waaqa keessa jiran harka 3 keessaa harka 1 haxaa'ee lafatti hin darbate jedhee dhaqeetu bineensi akka jawwee sunis yeroo dubartittiin deessu
mucaa ishee liqimsuudhaaf jedhee ishee da'uuf jette sana dura hin dhaabate. Isheen ilma saba hundumaa siiqee sibiilaatiin tiksuuf jedhu hin deesse. Ilmi ishee garuu gara Waaqayyootti gara teessoo isaattis ol hin butame. Dubartittiin immoo lafa onaatti hin baqatte. Achitti iddoo Waaqayyo akka isheen guyyaa 1260 waan ittiin jiraattu argattuuf qopheesseef qabdii turtee jedhee kutaan kun itti fufa. Guyyaan inni amma dubbataa jiru kun akka guyyaa Waaqayyootti malee guyyaa 1260 inni jedhu kuni waa'ee dubartittii kanaa yookaan waa'ee waldaa kiristaanaa kan dubbatu kuni akka guyyaa Waaqayyootti yookiin akka bara isaaf kaa'ameetti kan raawwatamudha jechuudha. Ittuma fufnee mul'ata boqonnaa 13 lakkoofsa 2-3tti kutaa jiru yoo ilaalle bineensi ani arge qeerransa hin fakkaata ture. Miilli isaa akka miilla amaaketaati, afaan isaa akka afaan leencaati jedhee erga itti dubbate booda dhaqee namoonni guutummaa biyya lafaa dinqifatanii yaadaan bineensicha kana duukaa hin bu'anii jedha. Gooftaan bara baraan ulfaatu. Boqonnaa 12ffaa keessatti mul'atuma kana keessa boqonnaa 12ffaa keessatti yeroo bineensichi waldaa kiristaanaa lolu argina. Waldaa kiristaanaa jechuun dubartittii saba hundumaa siiqeedhaan isa tiksuudhaaf jedhu sana da'uuf jetteedha jechuudha. Isheen waldaa kiristaanaa bakka buutee jirtu jechuudha. Sababni isaa dubartiin ciniinsifattee iyyite suni waldaa kiristaanaati jedha. Ilmi ishee immoo gooftaa Yesuus Kiristoosiin bakka bu'a. Bineensi akka jawwee kuni mataa 7 fi gaanfa 10 qabu sun immoo seexana daabiloos bofaa bara durii Luusfer isa waaqarraa gadi darbatamedha jechuudha. Boqonnaa 13 irrattis immoo bineensichi erga dubartittii ari'ee qabuu dadhabee booda qarqara galaanaa akka dhaabate, bineensi kan biraan kan guutummaa guutuutti eenyummaa jawwee duraanii qabu galaana keessaa akka ba'ee fi jawwichis aboosaa guutummaatti akka kenneef argina. Ta'us boqonnaa 12 keessatti kallattiidhaan waa'ee Luusifer yommuu dubbatu, boqonnaa 13 keessatti immoo waa'ee bineensa isa guutummaa humna Luusfer fudhachuudhaan hojii Luusfer hojjetu isa Luusfer keessaan calaqqisu argina. Mataan bineensichaa 7 fi gaanfota 10 isa jedhu kana waliin haa ilaallu. Bineensi kun mataa 7 fi gaanfa 10 qaba. Mataan 7 mootummoota 7 turani. Isaan kunniin keessaa 5 ka'anii darbaniiru yookaan kufaniiru. Inni 6ffaan immoo ammayyuu jira. Inni 7ffaan immoo ka'uudhaaf jira. 8ffaan immoo sichi ka'a yookiin ganaa ka'a. Isa kana Yohaannis mul'ata boqonnaa 17 lakkoofsa 10-11 irratti akkas jedheera. Isaan keessaa 5 kufaniiru, tokko jira, inni tokko immoo ammallee hin kaane. Yommuu ka'u immoo yeroo gabaabduu duwwaadhaaf turuun isarra jira. Bineensichi inni takkaa jiraataa ture amma hin jirre immoo 8ffaadha. Garuu warruma 7 sana keessa ture jedhee itti fufee dubbata. Egaa mataan 5 kuni mootota 5niidha. Isaan kunneen utuu Yohaannis mul'ata kanaa hin argin kanneen ka'anii darbanidha yookaan kufanidha. Isaan kunneen mootummaa Asoor 1ffaa, mootummaa Baabiloon 2ffaa, mootummaa Miidoon 3ffaa, mootummaa Faaris 4ffaa, mootummaa Giriikii 5ffaadha. Isaan kun mootummoota 5 ka'anii kufanidha jechuudha. Mataa 7 argaman kana keessaa bineensa kanarra kan jiranii mataa 7 argaman sana keessaa mataan 7 keessaa mataan 5 warra kufanii darbanidha yookaan immoo mootummoota biyya lafaa kana raasaa turanii darbanidha jechuudha. Egaa mataa 6ffaan immoo yeroo Yohaannis mul'ata kana barreessutti mootummaan aangoo irra ture kan bakka bu'uudha. Innis mootummaa Roomaati. Mootummaan Roomaa dhaloota Kiristoos dura bara 40 irraa eegalee addunyaa kana mo'uu kan jalqabe yoo ta'u, amma dhaloonni Kiristoos booda bara 360tti jabaatee biyya lafaa mo'aa ture jedha. Mul'anni kun kan argames ta'ee kan barreeffame immoo jaarraa 1ffaa keessa ture. Kanaafuu mataan bineensaa inni ammayyuu jira jedhame sun mootummaa Roomaa ta'aa jechuudha. Egaa xiyyeeffannoon keenyaa fi wanti nuyi amma hubachuudhaa qabnu mataa 7ffaa isa jedhu kanaadha. Mataa 7ffaa isa jedhee dubbatu kanaadha jechuudha. Mataan inni 7ffaan ammayyuu hin kaane sichi ka'uuf jira jedhamee immoo mataa bineensaa isa xumuraati. Innis mootummaa addunyaa kana tokko taasisee bulchuuf aal duree mijeeffachaa isa jirudha.
yookiin mataan torbaffaan inni jedhamu bara nuyi amma kana keessa jirrudha jechuudha. Mootummaawwan 5 yookiin Roomaa dabalatee mootummaawwan 6 kanaan dura ka'anii waan dinqisiisaa gurguddaa hojjetanii kiristaanota biyya lafaarraa haxaanii miidhaa gurguddaa waldaa kiristaanaa irratti godhanii darbaniiru. Mootummaan inni amma keessa jiru kun immoo mootummaa torbaffaa jedhama yookiin immoo New World Order jedhamee inni waamamu isa illuminaayitonni amma warraaqsarra jiranidha jechuudha. Egaa gaanfa kurnaffaa inni jedhu kun immoo maal akka ta'e waliin haa ilaallu. Gaanfonni kurnan mataa torban irratti argamu kutaa bulchiinsa addunyaa ishee haaraa akka ta'e irra deddeebine ilaallee jirra. Mootonni gaanfa 10 jedhaman kunneenis namoota kutaa bulchiinsa addunyaa kanaa kurnan bulchanidha. Kutaan bulchiinsaa kuni kurnanis akka karoora Luusiferitti kaartaa irratti yeroo garaagaraatti bocamee arguu ni dandeenya. Egaa akka kaartaa sanarraa arginetti mootummaawwan kurnan yookiin immoo gaanfa 10 fakkaatee inni mul'ata keessatti Yohaanisitti mul'ata jechuudha. Gaanfi tokkoffaan yookiin mootummaan tokkoffaa jedhanii karoorri Luusiferotaa itti moggaafatanii Kanaadaa fi Ameerikaadha. Mootummaan lammaffaa Awurooppaa dhiyaati. Mootummaan sadaffaa Jaappaanii. Mootummaan arfaffaa Awustreeliyaa, Israa'el, Niwuzilaand, Hodola Paasifikii fi Afrikaa Kibbaaf Taanzaaniyaadha. Mootummaan shanaffaan Awurooppaa ba'aa. Mootummaan ja'affaa Laatiin Ameerikaa, Meeksikoo, giddugaleessaaf kibba Ameerikaati. Mootummaan torbaffaa Afrikaa kaabaaf ba'a giddugaleessaa or Middle East isa jedhamudha. Mootummaan 8ffaan Afrikaa giddugaleessaa Itoophiyaanis biyya kana keessa yookaan mootummaa kana keessa galtee jirti akka karoora warra Luusiferitti jechuudha. Mootummaan 9ffaan kibbaaf bahaa Eeshiyaa. Mootummaan 10ffaa Eeshiyaa giddugaleessaati. Egaa biyyoonni G8 fi G20 keessatti amma hooggantoota ta'uudhaan biyyoota gaggeessaa jiran gaanfota kana keessaa tokko ta'anii muudama argachuudhaaf halkaniif guyyaa Luusiferiif ergamoota jiru. Egaa addunyaa kanarraa biyyi siyaasniif amantiin ishee nama tokkichaan bultu biyya magaalaa Roomaa keessatti argamtudha. Kan Vaatikaan jedhamtudhas jechuudha. Qabxiiwwan ijoo kunneen eenyummaa bineensichaa ibsan kan olitti tarreessine hundas kan argisiise Phaaphaasii Kaatoolikii Roomaa ammaati. Keessumattuu Phaaphaasii inni amma jiru immoo ijoollee xixiqqoo gudeeduu qalanii nyaachuu aarsaa dhiyeeffachuudhaaf walitti gurguranii walirraa bituu fa'aa seera waaqeffannaa yookiin kaanoon keessa galchuun isa ragaa guddaadha. Kaatolikiin Roomaa kuni gaanfa isa ijaa fi afaanii kennameef kana akka taate argisiisuudhaaf loogoo wixinee ijaarsaas gaanfa ijaa fi afaan qabu tarree taasifattee jirti. Egaa ammas gaanfi kun eenyuun akka ta'e hubachuudhaaf hiikoo jechootaaf ibsawwan garaagaraa yommuu ilaallu gaanfi inni gaanfi 10ffaa keessaa 11ffaan ol ba'ee argamu suni yookiin gaanfi inni afaanni waaqayyoon arrabsu itti godhame kuni mootummaa Kaatolikii Roomaa yookiin magaalaa Vaatikaan ishee irra itti argamtudha jechuudha. Waaqayyoof galanni bara baraa haa ta'u. Egaa gaanfichi kuni maal bakka bu'a jennee daawwattootaa fi hordoftoota chaanelii kanaa waa'ee mataa torbaa fi gaanfa 10 mul'ata keessatti Yohaanisitti mul'ate ilaalaatii kan jirru. Gaanfi torban kuni mootummoota torban lafa kanarratti ka'anidha. Isaanis mootummaa Asoor, mootummaa Baabiloon, mootummaa Miidoon, mootummaa Faares, mootummaa Giriik, mootummaa Roomaa fi mootummaan inni torbaffaa kun immoo mootummaa isa kan Luusifar. Innis mootummaa New World Wide, New World Order isa jedhamu kan qajeelfama addunyaa haaraa isa jedhamudha jechuudha. Kanaaf yeroo nuyi amma keessa jirru kuni akka Luusiferoonni baafatanii lafa kaa'atanitti yeroo addunyaa kana tokkommeessuuti jechuudha. Kana jechuun amantiin addunyaa kanaa tokko, siyaasni addunyaa kanaa tokko, bulchaan addunyaa kanaa tokko wanta jedhamu murteeffatanii ba'anii itti kan isaan jiranii. Kunis immoo waaqayyo biratti maal fakkaata jennee yoo fudhanne ilaallee gooftaan sagalee keessaa keessatti yeroo garaagaraa akkuma nutti dubbatu barri dhumaa bara ulfaataa akka ta'e qulqulloota gooftaan hafuura isaa itti baafatee gooftaan dhiiga isaa dhangalaasee isaan bitateef illee yeroo ciniinsu akka ta'u Yesuus Kiristoos iddoo garaagaraatti dubbateera.
Kanaaf karoorri Illuminaayitii gurguddaan dhoksaattis mul'inattis hojjetamaa waan jiruufi bara kana keessatti jabaachuu akkasiin qabdan ergaa kanumaan isiniif dhaamuu barbaadeen waanan dubbisarraa irraa isiniin ga'uu jaalladhe. Xumuraa qophii keenyaa irratti sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko isinii dubbisee akkas ittiin jajjabaattaniif isiniif kadhadhaa. Wangeela Luqaas boqonnaa 21 lakkoofsa 34 irra kutaa jiru nan dubbisa. Yesus yommus gadhiisitti jiraachuudhaan machiidhaan yaaddoo jireenyaatiinis yaada garaa keessanitti ba'aa fiddanii akka kiyyoon bineensa qabutti guyyichi suni dingata akka isinirra hin baanetti of eeggadhaa. Akkuma kanatti namoota guutummaa biyya lafaarra jiraatan hundumaa irra hin ba'aa. Yeroo hundumaa dammaqaa. Wanta ta'uuf jedhu kana hundumaa jalaa ba'uudhaafis ilma namaa duras dhaabachuudhaaf humna akka argattanii fi kadhadhaa jedhe dubbata. Waaqayyo Gooftaan bara baraan jabaadha. Wanti nuyi gochuu qabnu keessaa inni guddaan Waaqayyoon kadhachuudha jechuudha. Wanti nuyi amma dubbifataa turre hundumti isaa wanta bara durii ta'aa ture, wanta ammas ta'aa jiru, wanta gara fuulduraatti new world order jedhamee mootummaa tokko, amantii tokko, siyaasa tokko kana jechuun namni hundumtuu Illuminaayitiitti akka bulu yookaan miseensa Illuminaayitii akka ta'uu fi wanta halkanii guyyaa biyyoonni gurguddatan hojjechaa jiranidha jechuudha. Bara kana keessatti wanti amantootarraa yookiin hunduma keenyarraa eegamu maalidha jennee yoo fudhannee ilaalle Waaqayyoon kadhachuu, dammaqanii yeroo hundumaa fuula Waaqayyoo barbaaddachuun akka nurra jiraatudha jechuudha. Egaa macaafa Daani'el raajichaa boqonnaa 12 irra isa jiru dubbifanneetu achumaan xumurra. Yommus inni anatti dubbachaa ture. Yeroo sanatti Mikaa'el ergamaa inni guddichi ijoollee saba keef dhaabatu in ka'a. Yeroo rakkinaas in ta'a. Sanyiin rakkinichaas erga sabni jiraachuutti ka'ee jalqabee amma bara sanaatti argamee kan hin beekne in ta'a. Sabni kee warri maqaan isaanii macaaficha keessatti caafame garuu adduma addaan isa jalaa hin ba'u jedhe dubbata. Rakkina guddaatu ta'a, dhiphina guddaatu ta'a. Garuu rakkina sana keessatti, gidiraa sana keessatti nuyi abdii akka qabnu yookiin immoo rakkina sanaan liqinfamuu akka hin dandeenye gidiraan yoo dhuma jiraate iyyuu Waaqayyo immoo warra hafuura isaatiin mallatteeffate yookaan mallattoo itti godhate immoo dhiphina jalaa akka baraaru iddoo kanatti dubbata. Kanaaf iyyuu yeroo hundumaa Waaqayyoon kadhachuudhaa fi isatti jabaachuutu nurraa eegama jechuudha. Hordoftoota chaanelii kanaa lafa jirtan hundumaatti ayyaanni araarriif nagaan isin duukaa haa ta'u jecha. Maddi odeeffannoo kanaa kitaaba akeekkachiisa guddichaa nuuf kennamee fi Jibbaataa Luusfer kan jedhu kitaaba Qannoo Addisuutiin barreeffamedha. Lafa jirtanitti kitaaba kana argattanii akka dubbifattaniin isiniin jechuu barbaada. Lafa jirtanitti Waaqayyo araara isaa isiniif baay'atu nagaadhaan nuuf jiraadhaa. Qophii biraan amma walitti deebinutti nagaan araarriif ayyaanni Gooftaa isin duukaa haa ta'u jechuun jaalladhaa. Isinaa eebbisuu isinan jaalladha.